Mee namni gibbii kana dhufee naa gaafatu har'aan booda ka akka abdii godhe caala akkanas si godha kayi narraa deem narraa gadi bayi. Haala asuuti tun. Ana dhoytee? Bayi narraa gadi deemee si dhayee iyyee amma sitti dabalaayi. Sitti maa fiitere sitti dabalaayi. Maaliif hin deemne Zaalika? Zaalikaan tama kalee jibbamte san dhageette tama Maaliif kalee manni kun naa tama kalee akka waan poolisiin itti mees bira tafte akka waan zaalikaa poolisiin akkana rarraaftu yoo abdiin waa ta'een abdiin goddaa isaa dhukkube zaalika dhukkubse. Foolisii jala kam akkas godhataa turte sanii meetiin foolisiin makeessa waami bira naa ciisii hirriiba na qabi an bira naa ciise dhiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtu? Akkam, nagaa fayyaa? Har'aan tana kunoo waan addaa takkaan qabadhe dhufe. Wanni maal qabattee dhuftee naan jette, wanni hin qabadhe isinuu dhufe. Edaan tana abdii bira buleetiniin abdiin manaa himaa jira. Xiqqishoo ammas dhukkubeetuma ani imma achumatti hin dhiisellee biraa deeme. Ani manaan laalee dhufa, yoo namni mana jiraate hin beekne kasi gaafatullee hin jeetiiniin deemee biraa dhufe. Xiqqishoon illee dadhabbii waan hin qabuuf jecha hafuuruma babaafachuuf biraa deemee dhufe. Wanni yaani irra guddaa mana kana dhufeef doktooraa fi poolisoonnilleen muciyyoo deemi ilillii mee eenyu wajjin nyaata nyaatee nama kana adda nuu baasii, nama kana yoon kaan ammoo sossobii, yoo inni namni san dhufullee didee nuu yaamii naan ja'aniitiin deemee. Zaalikaa tana akka isiin firraa quban qabnetti yaani koottumii gabbaana jee magaalaan geessa jee, akka isiin firraa quban qabnetti yaani geessa, ammoo isiin firraa quban qabdu waan ta'eef jecha sossobeetumaan geessee waan ja'aniin garuu isaan ni beekan waan ta'eef jecha yaani isii wanni niin fuudhee achi geessuuf irra caalaa mee zaalikaa taa'ii immoo isiin foolisaafis akka isiin hiccitiin sii kun jalaa beeku ba hin qabdu waan ta'eef jecha zaalikaa as taa'ee xiqqisho dadhabeetiin jira jeetiniin isii fuudhee giseen achi geessee yaani akkas ja'an. Amma asitti yoon kaniin manatti akkas je'uun taate waan na jala hin deemneef akkas jeeniitiin hiccitii isii kana achi san booda anis giseen jalaa deeme. Kanaafuu mee egaa yaani doktorrinis nyaata inni nyaate keessa waa jiranii, nyaata inni nyaateetu akkana godhee dhukkuba garaa keessa, yaani nyaata kana keessa waa daleeydee fi nyaachiftee waan ta'eef jecha mee egaa poolisoonnilleen akkaataa itti doktorri himnaaniif dhufanii mana kanallee waa lallaalanii mana kana keessa waa barbaadanii eegan, ammoo mana keessa dhabnaan akka nyaata ta'e beekanii kalaas suuraa kaafatanii deebi'anii doktora agarsiisanii, isii ammoo akka hin beeknan nuu fidii waan jalaa baddeef jecha isiin gisee sanillee ni deemte, isii illee hin agarree waan ta'eef mana hulaa hunda cufattee deemte. Isaan taraa duraa ammoo suuraa kaafatanii deebi'anii taraa lammadaa isiin hulaa hunda cufattee baatee kutte. Nuti immoo dhufnee mana keessa isii ilaallee deemne. Isiin mana hin jirtu waan ta'eef an karaa isiin kutte geelota isii bira deemtus irraa quban qabu waan ta'eef. Kanaafuu mee dhugaa dubbachuuf yaanii isiillee gizee dhufnee asii laallee deebinu bas gaanii namni isii tana qabuudhaaf ni qabnaa jee itti yaadalleen hin jiru. An dilana kan ittillee hamtuu hin yaadne. Zaalika kottaadhaa isii kana godhee isii tana naa qabsiisaadhaa je'ee hin himanne. An namni kana godhe doktoorumaatu nama kana godhe dirqama baasuu qabdanii je'ee doktorummaan poolisii yaamee qabsi dirqama akka qabsiifamuuf isii qabuudhaaf yaamanii asanii khalaas gaa sossobii isii malee namni biraa ka jiru hin jiru nu yaamii naan ja'aniiti. Kanaafuu wanni niin an isii mana wanni niin mana dhufeef isii firaa ammallee mana isii gizeen dhufe yaanii mana namni takka hin jiru, manuma isiitiin kee ol seene, isiin firaa quban qabdu. An ammaan tana isii yaameetiin mana kaameraa kiyya dhooyfadhee mana isiitiin jira waan ta'eef jecha kaameraa kiyya dhooyfadhee isii yaamee deemii abdii ilaallaa jeeniitiin waan isii gaafadha. Waan isiin naan jettu garuu waliin hordofna. Kanaafuu waan isiin yaani jechi haa isiin ammaan tana hin deemuu jettee yoo kadiddu taate zaalikaa koottu nuun deemii jeetiniin, ammoo yoo deemuu baatte dirqama poolisiin dhuftee si fuuti nuun deemi jeetiniin isii sossobee isii oofuu barbaada. Kanaafuu hanga dhuma sagantaa kiyyaan hordofaan isiniin jedha. Intal, Lilli, maal asii goota? Maal dhuferee maal? Maal asii goota? Maal mana bakka hin jirre maa seentaree Lilli? Manni kee banaadha jira, akkaan dadhabee dhufettiin seenee gattaa'e malee. Bakka hin jirre mana keen seenaa? Bakka hin jirretti mana kee diiwaana keen seenaa maal jechuu? Algaa kee irra maa teessaa jechuudha immoo maali? Ammaan Kalee yoo akkas godhattu saniimi, kalee yoo abdii bakka yeroo natti mennaan sittiin himuu jettee poolisii jala fiidu saniimi. Kalaas ammoo sanumaa irratti tama gisee saniiti kan malgaa kee irra jirtaa'e. Ol ka'i. Algaa kee tiraan kan rakkoon qabin gattaa'e. Ka'i kana jala algaa kee irraa hayyama kee malee algaa kee irra akkamitti teette kachi taa'e. Ajaa'ibuu qabdaa. Tama kalee sanii mi'ate. Takalee akkam gizeetu takalee maali? Bakka ani hin jiretti mana seente gatteette meelilli hayya teette. Manni kee Bakka dhage banaa yoo ta'e, banaa miti, haga fedhe banaa yoo ta'e, wanni martinuu banaa yoo ta'e maa seente? Bakka ani jira zaalii kaattee na yaamtee yeroo dhabde gara mana keetiin deemtu maa seente? Moo barjee mana na awwaaliif jedhanii si erganii? Maal manatti awwaali jaala? Ee beekatu. Awwan hara siiriiti ebbali asiitu hara siiriiti malee. Dhageeta sitti malili waa hunda si kamaje, waa hundarra si kamaje, amma si kamaju. Homa takkaan sin kabaju amma dhageessitti hima. Homa takka. Maali maa na Homa takka kabajjee? si Na dabarfadhu homa kabajisiin takka jeen. sin Na kabaju. kabajisiin jeen. Kalaas bakka hin jira dhufti algaa kiirra maa teetta. Maali mana kana namni seeree namaa Osoo siin ayyamin siree kiirra maa teetta waan ati hin teettuuf maali algaa kiirra. Maal jechuu? Amma obboleeti. Ajaa'iba qabaa dhiisee kasanis ati nan gaafattu. Dhageettan of beeka ajaa'iba qabaa dhiisee mataa kiyyaaf beekan. Ana obboleen akka kaanitti. Kanaafuu ati ni kakalee amma bakka abdiin jiru mana yaalaa abdiin jiru natti mul'isii jedhee natti mul'isuu didee akka foolisiin jaarsa kee ta'e foolisii duuka fiigaa tarte maal sii goote kaa foolisiin akkuma gizee sani si biraa tarte kun gibbii fiitti galte foolisiin Dhaggeeffadhu. onuma keenya kana waliin gala dhageette gibbii keenya kana nafsi waliin ta'en akka foolisiin jaarsa keessan ta'e harakaata goote foolisii waan ajjeesti nan ajjeestu na hiitellee hidhaan agalchiti malee dhageette Lakki. Kalaas. Poolisiin dhaggeeffadhu. Amma kakalee abdii gizee mana yaalaa natti himsiin jedhee diddesanii amma maaltu si fide lilli? Suma hin dhaquu jee dide abdii hin hojii geessi jennaan hin geessu naan jetti si wajjin. Hin geessu gizee sanitti jedhame gizee sanitti hin geessu Egas kan maal danda'een haasa'ee baadhu kan gosa danda'ee baadhee mana yaala keessaan. Poolisii wanni dhufteef Makiinadha moo maal taaskidha moo baajaajiin kabdii baadhee mana yaala geessuuf. Waan isin jenna fudhadhu. Poolisii wanni dhufteef. Maaliif dhufte poolisii? Poolisiin mana eessatti maa irratti kana ta'uu danda'e bakka inni itti kana ta'e kana laallaa jaanitiin walumaanuu manaas. Edaa saniif kirkir Suuraa kirkirte kaasanii zaalikatu waa malee nyaachise. poolisii waan Dhageeka barbaachise. zaalikatu Maal waa nyaatee, maal nyaachise. ta'e. Bakka inni itti waa nyaateen beekaa kotta. Bakka inni ciisen beekaa kotta. Tee duuka fiiga wanni dhuftee fi zaalikaa hiisisuuf moo zaalika irraa waa buusuuf. Poolisiin zaalika maa irraa qabdi rees. Kalaas maa fiddee dhufte kaa poolisii si fide poolisiin dur mana keenya beeyti dur bakka nu galu beeyti. Gana bar. Eega sa'aatis. Waan akka ta'etti na hiisisuuf moo waan. Tu osoo abdiin nu dibbin jedhee ni dhamuan dhageette osoo abdiin ositti du'ee ni dhamuan. Sin na hiisisaa egaa. Maana ni dhirree poolisiin dhufte maana ni dhirree. Kalas maana ni dhin maal fiddame maal gochuu dandeenya. Amma ati waan biraan irraa dhiisiti. Hee wanni biraa maali? Kaanittu aaratti hin jiran hundi. Kana irraa beekaa baqaan beeku ansi kama Abdi laallee jaallattan. dhufnaan hundee Isi ati du'a harka kiyya duu barbaadda lili mana kana natti hin seenin jedhe harka kiyya duu barbaadda akkam ta'uu barbaadda natti mayya. Maal seenta mana bakka hin seenin siin jedhe maal seenta? Jeefta dhaggeeffadhaan. Akka abdiin ta'e ta'uu addaatillee. Nuti abdi laallee dhufna. Abdi maal laala? Maal godhaa laala abdii? Abdi laala? Hadheeyxee laaltee inni maaliif zaalikaan dhuftee akkanas laaltee kuttee abdii jeetti himnaan zaalikaan dhuftee na laallee jeen na kakate maal jechuudha ree. Dhuftee maal laalummaa kee irraa maal barbaada ree? Allaaleef dhiise laal allaaleef dhiise maal irraa barbaada inni anarraa maal barbaada? Jechuun anillee achi gaadiraa buleetiin dadhabaa bulee nuti laaqanallee kanamaatu dhuftee nyaanne waan biraa hin nyaanne. Kalas ma waan nyaata gootee waan jiidhaa waan nyaata gootee fiduuf beekta bira teettee waree abdiin akkana ta'e abdiin akkana ta'e jechuu malee shaayii fidaaf badaa gurbaan kun dhukkube badaa nyaata fidaaf jechuu beekta waree isu achi teettee waree maali maaf waree akkana ta'u istatiin qooy maal si gooti istiin akkanaa wareen akkanaa maal si gooti yaantan. Waree taa akkami sila. Kijibni akkanaa maal si godha kamaa kijiba hayyee. Maali si kijibe maal maal Eega dhiirsi kee ta'e manatti ol galtee maxxaba seentee guyyaa mataa shaayii danfistee maal fidiniif wanni biraa ta'a wanni biraa guddaadha. Lakkisii godhuuf Wanni si jira bira lahala. guddaadha. Kalaas kan edi fide malee maal san nyaannettee ifumaa keetii maan jirtu waan ati nu fidde nyaannettee maan jirtu. Maaliif namni manaa kamaa gisee taa'ee ni dadhaba namni kun nama fayyaa hin qabne gisee Ba'aa jedhamu garaa akka qabda. biree. Nama ba'aa qabu dadhaba malee namni laaxee hin dadhabu laa. Osoo asii waan biraa Garaa hin dalagu. qabee ilma Harka abdiin harka garaa lama qaba. qabdaa waan 10 dalaguu Garaa qabdu hin bakka qabee. takkatti garaa Namni garaa hin qabda. qabne ni laafata. Inni akkasi garaa qaba eenyu baatte? Abdii ishin baadde. Diqaalaa baatte abdii. Nikaa walirraa hin qabdan silaa. Diqaalaa abdii jetteessa. Diqaalaa baatte irra silaa nikaa walirraa hin qabdani. Ammaan tana dadhabeetiin jira zaalikaas jennee dhageessami nuun deemi abdii bira dheeytee xiqqishuma abdii bira xiqqishuma mataa lafa kaayaa xiqqishuma irra fuufa dhabas. Ati ni raftaa an abdii bira si ta'a. Jechuun namni kun namni gisee nama fayyaa hin qabne bira bulee fi fayya dhaba waan ta'eef jecha nuun deemnee yoo feetellee bakkumaati jirtu xiqqisha ta'a hangumaati abdii gartee teessee dubas hanga soo malee waan biraa takka naan gootu. Ati ni raftaan abdii si eega malaa maaltu na baare maal rakkadhe maa. Jaarsi kee kam ta'e maal abdirraa qaba kaan jaarsi kee ta'e kam eega maal abdirraa qaba. Amma nuun deemnee zaalika rabbi. Lakkin deemu an. Dura siyyuu Maal, rabbi dura sodaatu. siyyuu waan sirraa baru jira. Poolisoonni kalee sun illee kama dhugaanatti himi maal asii soyiti gibbii kana maal soyiti qooyi. Poolisoonni maal godhe wanni takka wanni godhe hin jirtu. Hayyaa maaliif dhufte kaa poolisoonni sun illee eenyu Maal soqu dhufte. ta'e abdiin jaanii dhufanii waan abdiin ta'e ani namni kun gaafa fayyaa dhaabbanni ni jira. Akka nyaatarraayis fayyaa hin dhabin ilaalanii harkanii bas waan hundaa'u adda baafatanii jaan malee waan biraatiif ijaan footoo kaasaniitiin nyaataa miti wanni kana godhe fayya dhaba bas. Gizee maraan maraan nyaatarraa fayyaan dhabde jedhan kaa. Nyaatarraa fayyaa hin dhabne jaallaan. Laala ka mucaan gizee sanuu nyaata waliin nyaanne nyaata xuruu kennee fi Amma nyaatarraa nyaatarraa hin dhabne. fayyaan dhabne jedhanii bilisa jedhanii nyaatarraa. Nyaatarraa bilisa yaani nyaanni akkas hin goone haa waanuma biraa godhe malee. Kuma biraatti dhukkube jedhan. Egaa Hayyaa ka kalas. wanni biraa dhukkube jedhan poolisoonni gibbii kanaa maal soyite lili. Gibbii makana maal gootee dhufte poolisoonni natti himka kan bichaa. Kalas kanuma adda baafachuu dhufan malee zaalikaati waan takka. Eega nyaatarraa hin dalagamne jedhan nyaanni noormaalii jedhanii miree. Kutarree san booda maal godharree? Kalaas maal gootiree foolisoonni koo eenyu soquu dhufte gibbii kana? Ana soquu dhufte moo nama biraa soquu dhufte jar? Zaalikaati je foolisoonni wanni dhufaniif takka hin jirtu. Anuu waan dhufaniif garuu adda hin baafanne foolisa. Eedaa waliin Ammoo inni deemtee dhufte nyaatarraa malee waan akkam? Waliin deemtee zim jettee dhufte malee waan jarri gibbii kana dhufaniif inumaan beeytu iyyuu ati. Maal foolisa maalittiin beekareen foolisaasi? Sababa isiin gibbii kana seenteef hin beeytu. Yaani abdiin fayya qabaa, nyaatarraa bilisaa, fayya dhaba, yaani nyaata keessaa waan fayyaa dhabee miti, fayyadamni kanuma akkanuma fayyaa dhabe malee. Basa waan dhufanii waan barbaadan naan galle gaan. Akkuma ati hin beekinitti hin beekin ree. Maalitti hin beekuu danda'a poolisaan dhufee? Hayya kalee Annaa dhufanii hayya. sii dhufanii maal hin Ka amma tola abdii bira naataa jettee na yaamtu kalee akka nama waa godhe ija dhiigatiin na laalta akka argite ka 10 godhatu amma akkamitti abdii bira naa taa'i naan jettee na yaamta. Kaleeyyuu Namni eessa kun jiraa mana dhaga'i mana yaala kam ciisee abdiin eessa jiraa bira dhaquu barbaadee nyaata qabadhee bira dhaquu barbaade na foolisii jala akkana godhataa taarte amma immoo akkamitti an nama an xuruu sii ta'e abdii bira dhaqee sii taaree hagatiin abdii bira ciistu hagatiin achi raftu an akkamitti abdii bira na amantaree akkamiin na amantee abdii. Ammaan tana bar rakkoo hin qabu, abdiinis fayyee bas. Kalee ati dinnaaniin lolee aare malee waan biraatiif hin aarreen. Zaalikaati ja'a wanni niin kaleellee lolee gartee aareef kon naa hojji qabii abdii manaa himaa naa hojji geessii jennaani ani hin geessu asitti haa du'ii naan jette, saniin na aarsee nama na yaamsisiisee fuudhee geeffadhe malee an waan biraa takka waan hin sitti aareef hin qabu. Garuu ammoo ammaan tana alhamdulillah, saniifuu nuun deem laalleetiini kisin dhufna. Ekaa bira teesse maal qaba guyyaa tokkichaa kanaaf? Sanuu sooma 2 malee hangumaan xiqqicho mataa lama haa bas. Laa hin deemu lakki an. An tama Maaliif hin deemne Zaalikaa? Zaalikaan tama kalee jibbamte san dhageette tama Maaliif kalee namni kun tama kalee akka waan foolisiin itti mees bira tafte akka waan zaalikaa foolisiin akkana rarraaftu yoo abdiin waa ta'e abdiin goddaa isaa dhukkube zaalika dhukkubse. Foolisii jala kam akkas godhataa turte sanii mi'atiin foolisiin makee isa waami bira naa ciisii hirriiba na qabi an bira naa ciise dhiin kalaas zaalikaan bira siin Ammoo ciisu. waa'ee foolisii nurraa dhiisiiti. Hin deemu kaan. Kuttee kuttee bas. Hin deemu kaan. Akka Maali? nama barbaadetti yaamadhan deemee Ati bira ammoo yoo ciisa. jaarsi kee fayyaa dhabe yoo nan gartee dhufee si ilaalu baadde hin aartu. Jaarsa kiyyaaf namatti hin aaruwan. Jaarsa kiyyaaf if ta'ee dhageettee bakka Tumi mara nuti ta'ee nama- jaarsa kiyya abbaa ta'ee haadha ta'ee obboleettii ta'ee waan guutuu ta'ee itti mul'adha. An takkattiin tun akka ati ilaal jaarsa keetiin nama kadhatu kana nama hin kadhatu. Dhageettee ol qabee qaqqabee nyaata isaa sa'aatii yooma inni narraa dhukkubsate nam takka laatti hin barbaadu. An takkattiin isa gaha. Kalaas. Akkuma ayyee ga'u ammaan sanitti tana atillee nuti gahi. nama Naan gaafatin jaarsi kiyya yoo dhukkubsitti na Saali hawwan. kana dhaggeeffadhu kaa. Bas ammaan tana namni hin balleessine hin jiru. Saniifuu nuun deem, badiin tiyya waan ta'eef jecha. Deemi kan ati Laallee dhukee duraanuu deemi nuti koota qooy duraanuu abdii bira dhaqii naan jette abdii bira nan amantu har'a maalumaaf abdii bira dhaqxu malee jette sababni abdii biraan dhaquuf maali natti himaya kalaas Ambas sababa kanaaf bira dhaqxee dhinatti himi kaa hin dhaqu lakkan an siyyuu aman An si siyyuu malee amanuu hin dandeenye hin dhaqu an An si malee waan namaa mana dura seentee mana kiiteetti fuyyuu sin amanne dhageettis itti himaan mana kiyya kana kaameeraa hin qabne malee osoo wanni kaameeraa kan qabaatu taate Amma waan hin jedhe dhaggeeffadhu. Waan dalaguu hedduu dalaguu heddati silaa an garuu miskiinaa waan takka sin godhu silaa waan fedhellee si godhe kaameeraa mana kana jiru uma fedhe si godhuu danda'a illeen uma fedhe garuu eeganatti dhiyaattee Khalas, amma miskiina an si taatee natti dhiyaatte si dhiisu. An si malee hin qabu nama biraa ka abdiis naa hojii ilaalu. Wanni inni si amanee nuun deemii abdii bira. Ana malee nan bidhaan qabdu. Kalee akkamitti abdiin eessa jiraa ililli abdiin ispitaala kam ciisee jennaan laa laa maal goota abdirraa dur abdiin haa laaltaa jechaan tarree kalee jechi sun eessa dhaqe har'a eessi dhaqe jechi sun. Amma zaalika waa'ee hundinuu. Kalas kaina irraa gabbee Gizee abdii abdiin mata dhufee fannifadhu haasa'e, kaina irraa abdii gabbee baqaan fedhu ani. Amma Kalaas. gizee akkam isatti hin kaaree si fuudhu malee. Kalaas kai baqaan tiyaafuu dadhabee dadhabbii qabanuu tiyaafuu dhageette dadhabbii likkii malee qaba ciisuu fedha. Kalaas jechi deemnee waliin ciifnu nuun Laa. deemu. Abdii yoon kaan Laa kenneefiini. hin dhaqu hin dhaqu hin dhaqu mana yaalaa hin dhaqu. Maal rakkoo qabaree? Laa hin dhaqu waan ati na yaamte fuun beeyneen hin dhaqu. Yooma ammaa ol seentee Rabbii akka jee tasaa zaalika, naa manatti wajjin waa na awwaalte maaliif beeka yaaki. Kalas zaalikaati rabbii jeeti. Nuun deem dheeyneetuma abduma kana laallee dhufna. Abdiin Badeelillee an bar qalbii hedduu qabaa rakkeessanii gowwaa miti bakka argee waan nyaadhu bakka argee waan dhugu bakka argee seenee hin taa'u bakka argee hin ciisu dhageettee waan isin naa qopheessitanii mana yaalatti na yaamtan beekaa hin beeku baran. Faana deemi ilaali ree waan Kalee nuti wanni goonu. ijoolleen sun dhuftee ijoolleen dilli sun ijoolleen agas geettu dilli sun si waliin dhufteef beekaan hin beekuan waan isin naa qopheessitanii mana yaala na yaamtaniif beeka maal rakkadhe. Maal rakkadhee si duuka deemi qalbii hin qabu an. Rabbillee fi eegaa jedha dhageettee, anillee isin eegaa, isinillee fi eegaa jedha. Akka keessanii bakka ergee waa nyaadhee, bakka argee waa dhugee, bakka argee hin ciisu dhageettee. Sammuun tiyya waan wanni guddoo taateef sirriitti fi eegaan. Kanaafuu mana yaalaa hin deemu, hin deemu. Waan naa qopheessitan hin beeku, an gowwaa mitan qaruutedha. Waan isin mana yaalaa naa qopheessitan hin beeku, hin deemu an kalas. Sanii jedhu abdii amma keessaa cittu. Itti dhaqi si keessaa cittu jette Zaalikaa. Hayyee, na jala hin deemtu, eessa taa'u deemta? Manuma taa'u hin deemtu Zaalika. Zaalikaa tiyya, hayyee, an na jalaas hin deemin, niin deema, rakkoo hin qabu. Garuu ammoo arroo eessa oolu deemta? Akkuma kalee wal yaanii geela ta'e bira oolu deemta. Eeyaa. Akka kalee maal na ati qooy dura maal na gaafate? Bakka fedhe yoo oole. Bakka fedhe yoo oole maal na gaafatte? Dhimma itti na gaafatuuf maali? Kalaa sayyaa. Kaleen ammoo geeletii bira akkan oole eessatti argite? Akkan deemee gooddanyaatii bira dhaqee oole eessatti na argite? Leelli natti himi kaa. Arkee, ani kanumatti hin jeebu. Akkamitti argite kaa akkan mana kana hin oolle, akkan gooddanyaatii bira deemee oole akkamitti argite natti himi? Zaalikaa tiyya, barre yaanii namni tokko deemee nama bira hin dhaqaa mire. Kalee ammoo nuti gizee dhufnu namni hulaanis cufaadha, gibbiin hundinuu, manneen hundi cucufaadha. Lees yaanii namni takkaa sin agarre nuti. Saniifin siin jee malee waan Ajaa'ibuma naa biraatiif miti. qabdaayi. Yoo Ajaa'iba dhufnu, yoo dhufnu kalee gizee poolisii waliin dhuftu silaanuu jira. Eegesu ammoo yoo dhufnu tun lammuu eenyu waliin Nuti dhuftan? sababa isa irratti haa Zaalikaan geeleesii bira deemtee Kalaas jennee kana naa himi kaa dura, kalee gizee poolisoota waliin dhuftan anuu mana jira, argaa jira. Deebitanii lamuu gizee lamuu nama bidhaa waliin dhuftan eenyu waliin naa dhuftan? Dhaggeeffadhu ani siin jee. Maal dhaggeeffadhu? Gizeen dhufuun siin jaa Edaan jeetiin gizee eegamu dhufnee edaan siin jee. soqamaa jiraayyuu? Gizeen dhufachuu kiyyaa bara yaanii. Gizee dhufachuutti hin jirtu intal. Akka Maal afaan Oromoo jechuudha beeku? kalaas. Atiin afaan Oromoo haasaa jirtaami? Alli afaan Oromoo haasaa jira. Jira. Kalaas yeroo dhufnuu jette, yeroo wal jette, yeroo dhufnuu jette eenyu waliin dhufe? Edaan barbaadamaa jira, edaa na soqaa jirtani. Ammaan tana, eh? Na soqaa jirtani edaa. Amma kalaas waa'ee haasawaa kana. Afaan banii na soqaa jirtani. Dhagee akkasitti ma'aan kalee akkatiin na barbaacha deemtu fuula keetirra si argan dhageetan, gowwaa miti, fuula namaarra takkatti maallaalee beekaa. Maalirraan si barbaada? Ammoo namni barbaade poolisoota illee na so'isiisaa si ilili if kama jammu'an if kama si affanaa wanta si ajjeesa if kama kam jaste si ajjeese ani. If kama kaa poolisoota na so'isiisini ani. Hin dhufneeti. Dubbiif hin dhufnee miree? Naa aji deemtu, naa aji deemtu. Namni takka gibbii kana dhaqe bakka fedhe oolale bakka oolan gaaftin. Dhaggeeffadhu. Awwanni ni si kadhadhuuf illee hin jirtu, abdii deemeti ni danda'a laalla. Abdiin dandaattaa beeke mire, ardha malee dhagaye, ardha malee, ardha malee dhagaye sitti maa. Annan Poolisoota na maal so'isiisin si godhe? kalaas hin so'isiisin, poolisoota na so'isiisin. Bakka fedhe oolaan mee namni gibbii kana dhufee naa gaafatu har'aan booda ka akka abdii godhe caalu akkanas si godha kan narra deem, narra gadi bahi. Alaa sitti tumu. Ana dhoyitee? Bahi, narra gadi deemee si dhahee amma sitti dabalaa. Sitti maa fiitere sitti dabala.